Namni video kanarratti argaa jirtan kun Grand P jedhama. Sooressaa fi artistii beekamaa biyya Giiniiti. Qabeenyi isaa yeroo ammaa dolaara biiliyoona 10 akka dhiyaatu tilmaamama. Akkasumas namni kun siyaasa biyyattii keessatti hirmaachuun pirezidaantummaaf yeroo 2 dorgomee jira. Haa ta'uutii garuu osoo hin milkaa'in hafe. Kana qofa miti. Waa'een artistii kanaa waan hedduutu wanti nama raaju jira. Grand P nama umrii waggaa 38 yoo ta'u, ulfaatiin isaa kiloogiraama 23 qofa. Akkasumas namni kun dhukkuba dhaalmaa yookaan jeneetiksii pirogiriyaa jedhamu waan qabuuf rifeensa dabalatee qaamni isaa baay'een haala gaariin osoo hin dagaagin hafe. Addunyaan waa'ee artistii kanaa yoo dubbattu dhimmi haadha manaa isaa jalaa kan hafu hin turre. Haati warraa isaa nama lammii biyya Kootdivoor yommuu taatu mudaalistii beekamtuu fi artistiidha. Haa ta'u garuu addunyaa guutuuf wanti raajii ture. Ulfaatiin ishee kiloogiraama 101 yoo ta'u kan Grand P garuu kiloogiraama 23 qofa. Kana jechuun namni kun Grand P 5 ol ulfaate jechuudha. Namoonni baay'een artistiin tun namicha kanatti kan heerumteef qabeenyaaf jecha jedhu. Isheen garuu jaalalaan isaaf qabu malee qabeenyaa miti jettee jirti. Isinoo maal jettaniin?